العالمين duraan dursee bishaan nama baas ture ufumaa dhudda. nabi tamoo sin beeka eessaati warra isaati Ani warra Arsii kan. arsii malis Arsii gara Shaashamanni kan. bultii ijaarrattee jirta moo gana ijaarta Ganaa karaa irra jira inni ijaarannee agasilla. inshaallah rabbi si ajar Amiin amiin. Ati warra eessaati? warra harargeeti Bultii ijaarratteerta mul'ata. ijaarrattee jira Maashaallah haadha ijoolleeti. liyaan fakkaattu Mijatti ma diqqoo fakkaata ofii. mucattiin hin dhaltu Jechaan diqqoo fakkaata umriin kee yoo si ilaalachi. keenyatti hin hirmeessanii Okkee maashaallah ilmoon baay'ee qabdan meeqa amma muta akka qabdu. amma hedduu nuti yaanii yoo xiqqaate ilmoon jirtaati rabbi si aqnaa ilmoo Rabbi si haa guddisu maashaallah. Abbaan manaa keessa jira. Itoophiyaa Maashaallah waan si argina fakkaateera akkana. wallaahi Wallaahi. luba wal arguun miidiyaa kanarra wal arguun luba Wal arguun oolu fuulli keenya haarawaa miti bar. Fuulli keenya haarawaa miti maashaallah hin bareedda immoo. Warra eessaati naan jette hin bareedde. waraara argite Kanaafuu bareedda akkas. maariyaamin raffisa Isaanis. Isii bar intini biraan qabdu isinii galee waan isinii himu. Taayitii biraatti akka isin fudhattan sanii miti. Miskiina saayidiin isii maaf moo'ama maaf namooyee waan jedhu malee. Waan nama hubatuun bareeda beekaa. Innaa. namaan dubbisee dhibame Okkee maa wal barnoota irraa jidduun ka'uun kunillee akka aadaa keenyaatti. namaan adda Aadaa keenyatti keessumaa yoo namaan haasawa san seeraan haasawanii deema. ishee dhiifama Dhiifama raafi. Moodeela moo akkammaa istaayiliin keellee akkas fakkaata. modeela jechuun maal sila ammas raadanii Istaayiliin kee warra faashinii mul'isan kanneen fakkaata. Maashaallah. wallah Wallah. bareedu guyya biraa waliin molaa barru siin jedhaan illee magaalaa amma galee daddabaa jira beektaa Okay, rakkoon qabu guyyaa biraa walaa barreette. Maa wal barre yaar? Wal barre yaar? achirraa yaga akkam wayyu Rakkoon qabu akkuma sitti tola. Ati nagaami ofi? Danda'e. Okay, obsa. nagee ambutu Obsaan aannan goromsaa dhuga. Akkam biree haadha maa hin bobbooni naagaa. Wal barnoonni maali? Akkana kanama godhu. wal jedhi Akkam ol jedhe jechaan maali? wal ta'e Ol jedhe jechaan maa wal beenna moo akkam? wal keeffati Yeah? Kasongo yeye. saya ketemu bocor celana tu deh Maal taatan nagaa miti? Eenyu siin jedhan maqaa keenyu naan jette isaa? Arafat Taufik Bukti Arafat Taufik. Okay. Tekiti Kakuma Takkitti akka kumaa okay. Chokoleetti. gila tu wal jedhi Yeah? wal jedhi Wal beennaa wal jeeyin kun naan galle. ishee wal beeku baanu deemu kabbaleessa maa Waan aartii fakkaata lakki ani fuula akkana kana fuulli kee aarii fakkaata maa nagumaa miti? Fati Yeah? wal jedhi deem silkii wayirra fayyadu Maaliif? Fati silkii wayirra fayyadu Maaliif? Adabbiin ka maalitti?
Adabbii miti waan taatee gosa shimatee. Adabbiin kamaan itti silkii achi kaadhuun. Hin kayyatu. Hin kaawwadhu silkiin harka kiyya irra jira na fakkaata akkam. Wallahi jedhe. Wallahi silkiin harka kiyya irra jira. Wal barataa irra na fakkaata walitti taasaa irra si'a wal kaawwadhu ol ka'iin maali? Hin kaaddeette. Maal jettee beektaa Oromoon reefuun tana takka asirra dhuftee waan jettee beektaa? Oromoo sindistu. Maa dirqama yoo naafate walallee Oromoon maal na goote? Obboleettii akhiraa maaltu waliin nu geessa naafatti ati obboleettii an obboleessa karaa walitti hin qotannu garaa riskii kenna garagara ati yoo dalagattee guddatte na guddista ani yoo guddadhe si guddisa wanni waliin nu gahu wal qabannee guddachuu malee maaltu walitti nu buuse anaafati. Obbolummaa sanitti osoo jiraachuun barbaadu. Maal rakkoo qaba obbolummaa reediyoo ati rakkatte si bira dhaabadhaa waan rakkatte na bira dhaabadha. Bakka maaliif ka jettu hatee dirqama ani sitti yaaruu danda'u? Sitti yaaruu danda'u? Natti aaruu dandeetta aarii kan keessi hiika kaan maal rakkoo qaba obboleetti tiyya. Guys, sitti yaaruu danda'u isaan isiin fatii akkas waltaani maaltu fide? Normaalidha. Ani fatiidha. Ani nama biraa bakka hin bu'u beekta. Oromiyaa keenya. Ani fatiidha. Ani nama biraa bakka hin bu'u namaanillee hin marra'amu. Ofumatti deema na beekta. Namaanillee hin deemu. Of beeka waan ta'eef waan namni naan jedheen hin socho'u. Waan namni naan jedheen hin deemu sii galee. Of tahee jiraadhaa. Of tahee deemaa. Of tahee dalagadhaa. Alhamdulillah fayyaa guutuu qaba. Kana waan ta'eef. Namayyuu ofumatti haa garuu jechuun ani waan hunda niin beeka sii galee namni waan hunda namatti tokko sii galee. Ilma namaa ibsarraa. Fatii. Akkin jedhe salaam alaikum. Salaam alaikum. Salaam alaikum. Yeroo Oromootti waliin nu fiduu malee waan. Assalaamu alaikum. Maaliif ka jettu hatee? Assalaamu alaikum. Biyyo wanta kana dhageettaa? Biyyo waan baleessaan ana guddaadha. Arafaat Toofiq wanta kana dhagee? Oy. Arafaat Toofiq. Wayyee. Arafaatiyye. Yeenaan hin jeen guys walaa qaban. Wayifan siin jee Arafaatiyye. Naan hin jeenan. Eshi maannesh maqaan kee? Arafaat Toofiq. Arafaat Toofiq. Wattu. Karabbi sukkaarri itti kayyaadha. Oromoo beekaa fi isiin mo'aa muuzii kana akkana sii godhaara beekaaf ittiin ka'ina hin arrabsina ammoo waan jedhinaani. Wallaahi na saadha miskiina garaa isii homaan qabatu. Nama beektani nama beekuura nama beekaa. Isin galee ana isiidhaaf maal ani rabbii kiyyarraa malee namarraa miti. Kan waan wayii isin galee kana waan ta'eef ana miti ana rabbii isiidhaaf sababa godhe malee anuma takka isin goone. Sababa Rabbi anaaf isii godhe. Anallee nama biraa Rabbi sababa. Lubbuyyee. Wayyee. Biraanki si godhu jira lubbuu. Waan si jaaladha. Hin beekaaru. Ani sitti naaru. Uummata isin ibsaa jira. Dhageessanii dhugaa isaa. Geemta badhaa dhugaa keeti. Kanaafuu saayilii biraatitti nama beektan irra deddeebi'ee waan isin nama beekuu irra namaaf beekaa. Ishi nama beekuun nama beekuudha namaaf beekuudha wanni guddaan. Ekeleen na beekaa osoo hin taane ekeleen na beekaadha namni gariin kan uffatee deemu hundi qabeenya qaban seenaa. Kan wayaa akka gaarii uffatee sosocho'uu labsuu hin dafallaga manqasaaqas hulluu yaalla hundaa imaslaata. Keessi isaa madaala. Kana waan ta'eef yaan sa'uu baruu qaayitan namni kun nama akkanaati banne qabeenya qaba itti dhiyaadhaa laala nama tokko. Iska macarrashaa gadi fageenya. Maal joo jirtu? Kana booda beeksaniif. Kana waan ta'eef nama haalaalaan madaalina. Jechaan illee madaalina. Dura namni ebaluun kun badduudha gaafa isin hin jedhan ati badduudha hin jedhini dhaqiiti badoo masaa itti dhiyaadhu laalli waliin jiraadhu itti argi keessa isaa beeku. Lubbuu sana jaalattaa barate si galgoota malee. Egaa ati si galgoota barnaa galaa. Fakkii fayyadamuu kana biraanki si godhu jira. Ani namoo miti asoo na ajjeesteewu hin dasna jaa. Kan ooftu xaabiyaan qalaqaliin olaa qaban. Ati yaaba jiruuti ifa amma hampoliin foyoon jira ni mul'ata. Niitorkii namoonni taa'aa jiran niitorkiin kun sirrii ofaan jirtu. Sirrii ofaan jirtu dubbiyyee olaa qaban.
Ati kaya. Kasongo ye Dr. Ifnan. Bro. Lubuye? Lubuye? Elu. Wala genna wala ka ba inu? Sagaling nagamu. Wala ka ba inu? Wala ka ba inu? Ye. Lupi. Oye. Aka. Nagami. Kaya. Jira alhamdulillah. Kamit. Imbat. Jira wallahi badne busy ba. Bare daki. Bare daki. Oh baredu. Akamat. Nage alhamdulillah. Hanggang takarapate guys. Eno rifat. Nirrafana. Rifat because namni yeroo amma kan waliin nama ijaaru osoo hin taane parsentiin 75 kan gargar nama baasu kan gaarii waliin fedhu osoo hin taane kan gaarii gargar baasuu deemu waan ta'eef ani hin rifadhu maaliif rifadha?